Yoo hiriyaa ta'eef irraa dhorkuu dadhabde, yoo achi baatee challenge namaan godhuu dadhabde, ummata maammakka nagayaan tattaa'u qabattus never never ittiin milkooytu. Jalaa riqadhu tana, sodaa takka malee jalaa riqadhu, ittiin milkooytu. Ammaas ijoolleen tun sin dhiisan. Go, challenge godhiin yoo dhiira taate. Yoo dhiira taate deemii challenge godhi. Yoo dhiira taate deem, challenge godhiin ijoollee tanaaf. Arma gubbaa teessee nama personally, nama waan tanaatuu quban qabne, nama waa'ee tanaatuu quban qabne, nama waa'ee tanaatuu quban qabne itti dubbachaa ooluun siin baasuu. Fuutee bakkatti deebisuu deemtu anaaf beeka. Bakka sanitti illee geessitu achittis itti milkooytu. Bakka ammatti ati itti ceetu san gartee achi geessitee, ganda keessa geessitee, poolitikaa Finfinnee dadhabina sammuu ta'eetiitiin ganda keessa geessitee achitti yoo danda'arte, danda'arraa yochi jala guurrattees ittiin milkooytu. Dhukkeen sirraa kaateetuma addeebitee ganda keessaa iyyitaa, quba qabaadhu takkittiitan. Nuti wanni siin jennu, akka sabaatitti wanni siin jennu, akka nama Oromootitti, challenge godhi, deemi. Falmataa Ibrootii fi kunoo tatta'an, Falmataa Ibrootii fi Caffee Raammisiin challenge godhaa deema. Arraba dhiisaa, challenge godhaan. Addeebitanii waa hunda ganda keessa horiitanii, yogguu boksiin akka malee dhawamtan ganda keessa horiitanii, jaallan keenya humaan lallaaqina. Tasaksa kan di ammallee kuni dhaamsa jabaa kana jalaa riqadhu, lama darran deebu. Maaliifi iyyituu sumaan fidduu bakka barbaaddu san poolitikaa kana fuutee Harargee keessa gabbuuftee achi dhadhaartuus ittiin milkooytu. Dhukkee sirraa kaasanii si ari'an, dhukkee. Wallahi dhukkee sirraa kaasanii si ari'an. Falmataa Ibrootii fi Caffee Raammis. Balaa jecha isaanii habbuma sadii irraa naftan laal. Waan isaanii ta dur maxxansaa ooltaniis jalaa riqadhu. Waan isaanii ta dur cimina isaanii, hanga isaan jaboo, hanga isaan qabsoo irratti jaboo, namni Jawaar Mahammad isaa taa'ee beera jidduu taa'ee isaa beerumaa fi qamaatii qofarra deebi'e, shamarran Oromootii fi qamaatii qofarra deebi'e, galgaluu shamarran naanne isaa jechuu isaa san malee umaa dhiise. Wallaahi Caffee Raammisii fi Falmataa Ibroo kai Joohar hin rafinii kai jedhanii maraatanii maraatanii, viidiyoon isaanii ni jira, saniis maxxansaa gaa eega maxxansitan, maraatanii Joohar as baasanii Joohar lallabu seenee jechuu. Ammaas Joohar isaantu dhaabu jira. Lamada garagalchi, Joohar hisaaba itti milkoo inni dhawate. Takkaa Oromoon Amaaraa fi Tigree qabattee qabsoo lafaa kaatee itti milkooytee hin beektu. Gaafa qabsoon milkaa'ee mataa ijoollee Oromoo qofa qabate. Amaara dadhabee baqatee dhufee asii Oromoo first lafaa kaasee itti moohe Joohar. Amma hoo akkuma Leencoo Lataatii fi Diimaa Nagoofa baqatee hafuu deema. Abbaa feetetti himitana. Akka Leencoo Lataatii fi Diimaa Nagoo baxxatanii baxxatanii hafanii, har'a kunoo diaper isaanii Abiyyii fi kanaatu irraa jijjiiraa jiraa jechuudha. Daawud fa'a. Kiniina sukkaraa ka isaanii dadhaban mootummaan baajenni waan biraa kiniinuma sukkara isaaniitu buqqaasaa jira mootummaa. Jara san kanaan hiffisaa jiran. Taakaji. Talamadaa wanniin an dhaamu, Joohar itti milkooytu. Second, ammallee third, ammallee ta sadaffaa taniin dhaamu. Oromiyaa, Abiyyiin Oromiyaa balleessuu deemaa jettan. Amma poolitikaan shaneetii fi kan arrabsee bultootaa kanaan deeman Oromiyaa balleessuu deema. Oromiyaa balleesseeti maarree godhee maarree godhee akkana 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 akkana. Yoo Oromiyaa balleesse tokko itti gaafachuu tokko Abiyyi achi deemtanii kunoo laal, kunoo achi dhaabbata laal, Tulluu Tuulamaa sanirra taa'u jira laal, araddaa Tuulamaa san. Isaa fi Shimallisiis Tulluu Tuulamaa sanirra kunoo achi tatta'an. Mee deemaa dhaqaa gaafadhaa yoo dhiira taate. Challenge godhaani, qawween taatus, karaa nagayaatiin taatus, karuma cufaanuu Abiyyiin challenge godha. Amma Jawar kunoo ni lolla jee, lola declare godheemi. Kalee bar lola labsanii ni lollaa jedhan. Yoo inni itti milkaa'e ana gaafadhu. Gibiraan kafalaa fi kam kaniin as jiruun biyyatti gibira kafalaa.